Lammii koo ajjeese kan lubbuun jiru gidirsee bineensa. Hayyee an jaal sabaa si galgooti. Ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Kibba Baha Oromiyaati. Egaa bakki amma jirru Aanol jira. Aanole jira. Aanole akkamitti dhufe namni jedhulleen jiraachuu fa mala. Aanolee kana akkamitti dhufe saa aanoleen bahellee ka jedhu hin dhabamu. Aanolee miilumaan deemee dhufe. Egaa namni eeyyama gaafadhee aanolee na seensisellee hin jiru. Namni eeyyama gaafadhee laaluuf dhufellee hin jiru. Qawwee kiyyaa fi Rabbi jala deemee dachii irra deemee samii jala deemee dachii gubbaa deemee iddoo kana dhufe namni eeyyamsiise hin jiru jechuuf jedha. Namni eeyyama gaafadhee as seeni naan jedhe hin jiru. Qawwee kiyyaan bakka jiru deemee iddoo kana dhufe. Bakka kana dhufuuf ammoo gammachuu ammana hin jedhamutu natti dhaga'ama. Gammachuu gaa iddoo kana dhufuu kiyyaa waan ibsuun hin qabu. Bakka kana dhufee Waraana Bilisummaa Oromoo waliin yaadannoo sana gochuun gammachuu lammaffaadha. Maal jedhee akka ibsu hin qabu gammachuusaa. Gaddi natti dhaga'amus jira. Waan ammoo lamaan natti dhagahame kun gadda kaan gammachuudha jedhee jira. Gammachuu yoo haga kana isinii ibse hin gaha. Gaddi natti dhagahamu immoo guddaadha. Sun immoo as keessa deemnee waliin ilaallaa jechuudha. Haalota as keessa jiran gaafa laallu gadda guddaa natti dhagahameetu jira. Achi booda immoo dhaamsa uummata Oromoof qabnus hin jira. Kanaaf mee dura deemnee siidaalee siidaalee goototaa fa'aa jira. Siidaalee goototaa kana tokko lama jennee laalaa deemnaa jechuudha. Waan gadda nutti dhaga'amu siidaan kun siidaa goota Oromoo Jeneraal Waaqoo Guutuu. Egaa Jeneraal Waaqoo namni hin beekne hin jiru. Siidaan kun siidaa isaaniiti. Egaa siidaa Jeneraal Waaqoo Guutuu akka inni jiru laala. Siidaa kana laala. Kana qofaa miti. Siidaalee gootota Oromoo hedduu laaluuf deemna. Mee dhuma faana bu'aa nu hordofa. Hayyee siidaan amma argitan kulleen Haaji Roobalee Tureeti. Haaji Roobalee Tures siidaa isaa argaa jirtu. Siidaan maal akka fakkaatu illee laala. Siidaa isaaniillee maal akka fakkaatu laalaa jechuudha. Kun siidaa isaaniiti. Siidaan isaanii maal akka fakkaatu laalaa achi booda waan ibsannu waan dhaammannus qaba. Leeni siidaa Haaji Adam Saadooti. Haaji Adam Saaddoo namni hin beekne hin jiru. Siidaan kun kan isaaniiti. Goota gaafa lola qotee bulaa Baalee sana lola naa birmadha lola naa birmadha Oromoo yaammachuuf xalayaa fudhatee osoo deemu diinaan dhuunfatamnaan isa xalayaa nyaate abbaa icciitii Haaji Adam Saaddooti jechuudha isaan kun. Siidaan kun siidaa isaaniiti. Egaa maal akka fakkaatu argaa jirtu jechuudha. Tayi. Karaarraa godhan. Darbi darbi. Darbi darbi. Hin bahinne. Haala akkanii ta'e. Garuu jiru bakka akkamiin akka hojjetu tokko. Inni argitan kun irree harkaa harka kana irree asii gad bakka bu'a. Irree harkaati jechuudha. Inni reefuu jala yaadannoo goone ciqilee ol isa man'ee kanaa olii jechuudha. Harkaa fi isa olii olii kana mul'atu kun harka ciqilee ol inni kun ammoo irree harkaati. Inni inni amma agartan kunis harmaa jechuudha. Harmaa bakka bu'a. Harma isaati achi gubbaattis argaa jirtu. Kunillee egaa harma gaafa sana cite harma bakka bu'aa jechuudha. Harmaan hawwatii keenya. Harmicha bakka bu'aa akkas. Bakkoota waan baay'ee irraa haasofnutu jira. Bareechaa sirnaan ilaala. Maal akka irra jiru halluu qaba moo hin qabu qabaan godhameefii jira moo qabaan godhameefii hin jiru isa jedhu sirnaan laaluun barbaachisaadha. Nu hordofa. Kun immoo laala seensa qaba. Yeroo loon loon gaafa dhimmoo waraanan loon gaafa dhimmoo waraanan lafa kanaa kana seensisanii yeroo inni ba'u qarqara irra dhaabatanii dhimmoo waraanuu waan sanan beektuu natti fakkaate. Amma maalidha inni kuni bakka akkasii seensisanii akka namni alaa agarreef gartee as keessa dhoosanii muraa isa baasan sun golgaa keessatti dhossanii muran san bakka bu'aa jechuudha bakki argitan kun. Golgaa isaa. Kanaaf mee ilaala haloon lolaan seenee keessa ciisa. Lolaan seenee tortorseeraa jechuudha. Kanallee sirnaa ilaala nu hordofaa jechuudha. Waraabe bishaan ibsee waraabe waraabe lafatti waraabe. Sakattaa sakattaa qaama isaanii hanga rifeensaatti asirra sakatta'amanii ukkaamfamanii asii gaaddota raas daargeetti ukkaamfamanii asirra daandii amma argitan kana imalaa turanii ammas galli keenya gara fuulduraatti nu hordofaa. As keessa imalaa turanii jechuudhaafas egaa keessatti imalee egaa to'annaan booda as keessa imalaa dhufanii jechuudha. Gara kutaa ukkaamsaatti. Kutaa ukkaamsaa. Kutaa itti namni sakatta'amee bakka itti ukkaamfamu sana seenuu dhufaa jira. Bakka sanatti sakatta'amanii kutaa kana seenuu jechuudha. Kutaan kun reefuu achitti isinii himnee jirra. Teessoo ajajaa waraana Minilik Daargee keessa baane waraanni achitti ukkaamfama. Uummanni gootonni Oromoo harkaa farmi citisu iddoo kanatti ukkaamfamanii as dhufanii sakattaadha bakki sun. Achis sakattamee nafasaa eega waan hunda meeshaa lola eboof gaachana inni qabu guraadee isaa hunda achitti eegarraa fuudhan booda duwwaa isaa gaafa dhufu fuuldura sanatti ilaala deemanii gubbaa bakka waan magariisa mul'atu sana kutaa ukkaamsaa sana seenaa jirra. Kanaan baane bakki kun kutaa ukkaamsaa fi bakka itti harkaa farmi cite sana bakka harkaa farmi cite kana bakka harkaa farmi cite as yoo ta'e goota tokko seenaan isaallee baay'ee ta'u hawaasa qoqqoodamee hawaasa guddisuu keessa goota tokko maqaa isaa dhaga'ee jira. Goonni kun Bishaa Huseen jedhamu ni gaarii ta'an jedhantu jira. Dibbee guddaatu jira. Dibbeen sun galma fuuldura mul'atu kana keessatti tumamaa ture. Icciitiin tumtoo dibbee sanaa icciitiin tumtoo dibbee sanaa maal ture? Warri asitti harkaa qabanii muramu kun hin dhaga'uudha. Namni jeeqaa biyya jeequu sun kan dhaga'ame dibbeen achitti tumamaa ture. Dibbeen tumamu kun icciitii ta'e bishaan kun nama qaroo nama baay'ee qaroo akka seenaa isaa hawaasa isaa biratti baay'ee qaroo nama bishaan qabate mee jara dhufee caqasaa jedhee hawaasa sana jedhee maal laata jedhanii caqasanii dhiironni namoota achii galan kana isii akka jedhe san meeticha fudhattee mootummaa sana waliin deebi'aa mirga kennee isii dhufaa barbaade namni gagabite dibbeen tumamu kunoo maali? Ana dubbiin kun naan ta'a waan jedhu achi kaase. Amma amma shakkiin maali koobanaa biyya biyya tolu keessa jira namni jajjabaa hojjetee isaan bakka sana jiru. Homaa kun waan shakkan dhiisii gaafatanii nama naan jiru mee waan garuu dabareen hiriira gootota hiriirsanii kun gishaa kana hin geenye gishaa buusee kana gahee jiru goota kana dabareen otoo hin gahin cabseetuma gahee dhufe hiriira seenee deemee dhufee iddoo reefu achitti isin agarsiifne galma iddoo teessoo ajajaa waraana Minilik Raas Daargee sana gaafa dhufu eboof gaachana wantoota garaagaraa gaafa meeshaalee lolaa hunda fidi jedhamu lola achi kaasee egaa homaa gochuu hin danda'amne gaartota jajjabaatti bakka sana jira inni ukkaanfamee ukkaanfamee meeshaan lolaa fudhamee iddoo kana dhufe gaafa iddoo kana dhufu bakka kanatti harki harki akka citu harki akka irraa citu gaafa gaafatamu inni didee jechuudha. Didee akka kennuu dide gaafa inni akka kennuu dide jeequmsi ni ka'e. Gaafa isaan harka mirgaa kennanii harka mirgaas kennuu dide kun harkuma muraa jeequmsa kaase jeequmsa kaase sana keessatti maaltu ta'e gaardii yeroosii jechuun warri asin nama ukkaamsan kumaandoota yeroo sanaa jechuun isaan kana gurra lola seene walumaa gala lola faana seenee gaardii sana gurra irraa quucise jedha seenaan isaa akkasitti ibsa. Eega jeequmsa inni iddoo kana kaasee bishaan busheetu jeequmsa kaasee cigaan sun Ciraan sun achi fashalaa'e waan jedhu manguddoon odeessanuu kennu. Walumaa galatti bakki kun bakka harkaaf harmee irratti cite sanaa jechuudha. Iddoon kun immoo qabaan godhamee jira ilaala. Waan akka inni fakkaatu lafa keessa isaa gubbaa isaa akkam akka inni jiru ilaala. Biyyi kun immoo biyya Oromootu bulcha jedhan keessatti siidaan Egaa iddoon seena qabeetti harkaa Oromoo irratti cite akka kana jira jechuudha. Bara 1882 irraa bara 1900 hanga duwwaa duwwaatti falmaa godhaa ture. Dhumarratti egaa haala hin taaneen haala dammaquu dadhabuu Oromootiin isa jilbiiffate. Leenjisoo Diigaa kana siidaan isaallee akkas jira. Waan nama gaddisiisu hedduutu jira jechuudha. Halluun godhameef hin jiru. Qabaan siidaa kanaaf godhamee hin jiru. Dhakaadhuma walirra kakkaa'anii suura isa fakkeessanii akkasi jira jechuudha. Waan hedduu nama gaddisiisu baay'eetu jira. Gooticha Bakar Waareenis baane ilaalaa qabaan siidichaaf godhame maal fakkaata jedhugaa ni mul'ata jechuudha. Bakar Waaree isa achi buuteen miila Bakar Waaree ta'e jedhan sana. Bakar Waaree isa kanaa jechuudha. Siidaan isaa bifa kamiin jira maal fakkaata ka jedhu laala. Kun harka ture gaachanni irraa badeera. Waraanni harkan ture. Harkillee irra hin jiru. Waraanni harka hin jiru, miilli itti hin jiru, ilaalaa jechuun kun siidaa Bakar Waareeti. Qulqullinni eegumsi godhameef hin jiru. Biyyi ammoo amma keessa jirru kun akka himanitti eenyutu bulchaara? Oromootu bulchaara dhani. Biyya Oromoon bulchaatu keessatti siidaan gootota Oromoo akkas jira jechuudha. Siidaan gootota Oromoo kana fakkaata. Egaa imalli keenya itti fufee jira nu hordofaa. Bayyee deemsi keenya itti fufee jira. Waan gaafatu nutti yoo ta'e tokkoyyuu osoo hin hafin tokkoyyuu osoo hin dhiisin hundayyuu galma bal'aa galma siidaan onolee keessa jiru kana hunda isaa daawwachaa jirra. Wantoota gartanii ta'an wantoota gartee irra dhaamsas Oromoo goonu laalu imalaalutu jira. Nu hordofaa jechuudha. Nu hordofaa. Nu barsiisaa deemta. Akkuma reefu waliin jennee waamuu mul'isaa dhufuu jirra. Kottaa laala. Dura kanaa lafti gurraachi as duratti agartan kun iddoo bosonaa'ee jira. Galma gaafa sana iddoo itti uummata Oromoo walitti qabanii teessisanii bakka inni taa'e kanatti bakka inni taa'e kanatti gosaan Oromoon gosa qaba. Gosa keessatti ammoo jabaa qaba, goota qaba. Goota kana gosaan baafadhaa jedhanii shir gaafa shirri xaxamu akka gosaan Oromoon Warra mataa ta'an warra lola sana keessa lola Miliik sana keessatti jabaatanii Miliik jilbeeffachiisan baasanii argachuu. Deemsichi sun warra sana argachuuf waan ta'eef maaltu godhamee baafadhaa jedhanii. Gaafa gosaan baafadhaa jedhan mataa ofiin baafate gosti hundi warri ba'u kun mataa ofiin baafatanii warra ba'u kan ammoo warra mirgaa. Warra mirgaa jechuun Oromoon kun mirga qaba. Mirga jechuun namni ajjeesee geeraruu wayii faa jira aadaa Oromoo keessa. Waan akkasii mirga sana kennama. Mirga santu isinii kennama. Akka badhaasanii badhaasa jechuudha. Badhaasa mirga isinii kennama. Wanni kun akka agartee boona wayiiti mirga kanatti hin boona jechuun aadaa Oromooti. Waan hunda warri kun eessarraa waan sana fuudhe yoo jenne warra lamaan biitee nama jedhamuu fi goobana daacee harkaa qabu. Biitee lillatoo kun goobanni daacee Oromoon akka mirga jaalatu akka mirgatti amanu akka waan kana beekuuf icciitii kana Minilikii fi ajajaa waraanaa isaa Daargeef himanii jiru. Raas Daargeef himanii tooftaa kanaan uummata kana gootota jajjaboo isin jilbiinfachiisan harka keessanii galchina. Warra kana harka keessanii galchina mala mala amma ittiin uummata kana qabatan mirga isinii kenna jedha waan jedhu kana gaafa nyaachisan eega mirga kana isinii kenna jedhan booda manguddoon warra isaaniif mataa ta'an lafa kanarraa hiriirsanii fidatanii Daargee fi Miniliikii Goobana Daacee. Gooban Daacee fi Biitee Liillatoo kun fudhatanii dhufanii. Hin gowwooman ture. Gootonni keenya sun yeroo sanitti hin gowwooman hin dagaman ture jechuudha. Waan isaan dage immoo Biitee Liillatoof Gooban Daaceeyyuu dhaqanii waraana Miniliik waliin turanii dhufan. Turanii dhufuun isaanii ammoo gootonni keenya Miniliik jilbiifachiisaa dhufan sun akka of gatan godhee jechuudha. Akka ofirraanfatan. Ofirraanfatan of gatanii bakka sana dhaqan taasise. Akkasitti of daguudhaan daandii amma argitan kana imalanii imalatti jirra. Asii gad deemnee waan asii gadittis wal garsiifnutu jira. Karaa kanarra imalan kutaa kana seenuu. Daandiin kun daandii irra warri gootonni Oromoo sun gaafa siriiranii itti gadi bu'an warra harkaa farmi ibsitee wareegaman sana jechuudha. Daandii namarra deemaa jiru. Kora ta'anii gaafa dhufan karaa kanarra dhufan. Iddoo harkaa fi harmitti cite sana nu geessuuf jira. Nu hordofaa. Bulchaa jira. Oromootu bulchaa akka ta'e. Bakka jirtu iyyitee lamuutiin irratti hin dhiichisin jettee arraaja sana gatu karraa ture nagatu abachaa. Egaa galmi keessaa yaanu kun bakka itti harkaa farmi citu jennee asitti wareegamanii iddoon sun iddoo gootonni Oromoo itti wareegaman jechuudha. Haawwoleen keenya jajjabduun abboonni keenya jajjabaan bakka itti wareegaman achi eega iddoo sana wareegaman booda daandii namarra deemaa jirru kun boolla tokko gaafas itti isaan awwaalan sana nu geessaa jechuudha. Achi deemuu jira. Nu hordofa. Kana qofaa miti. Awwaala hedduutu as keessa jira. Awwaalli kun awwaala wareegamtoota aanolee suni warra diddaa nafxanyaa gaafas harkaa farmi irraa cite gootota Oromoo akka reefuu ibsaa turre sun loloota Minilik geggeessaa ture keessatti injifannoo guddaan Oromoo kabachiisaa turan maqaa mirga isinii kennina jechuutiin warra Minilik gowwoomsee waraana warra Minilik gowwoomsee otoo hin taane warra Goobanni Daacee gowwoomsee Minilikitti fidee Minilikiin ajjeesisiise sana jechuu gootota sana boolla awwaala isaaniiti kuni. Awwaalli kuni awwaala gaaf seera qabeessa otoo hin taane akka tuulaa midhaanii gartee akka waan amma qashina qoshaashaa garaagaraa bakka tokkotti tuulan sun fidanii iddoo kana jissan namni kun nama 10,000 20,000 30,000 ta'uu danda'a lakkoofsaan hin beekamu. Hedduutu jira jechuudha as keessa. Dallaa kana keessa bakki akkasii hedduu jira. Akkasuma guuranii fidanii iddoo itti awwaalan boolla tokko itti gaafatan awwaalan awwaalli kun awwaala sana qaba jechuudha. Awwaalli sun kana qofa otoo hin taane hedduutu jira. Qabaan godhameefii jira moo godhameefii hin jiru ka jedhulleen arga waan inni fakkaatu kasin agartan kanaa jechuudha. Xumurachuuf deemna. Wantoota as keessa jiran hunda ibsineeti jirra. Asirratti egaa gadda nu dhagahamuu tokko lama jechuuf mee iddoo aanjoftuu tokkotti hidhee waan nu dhagahamee fi dhaamsa uummata Oromootii qabnulleen tokko lama jechuuf jirra. Hordoffiin keessan numa faana haa ta'u. Egaa manni keenya Leenjisanii dhiisaa leenjisoo. Dhimman xaffas. Leenjisoo dhiigaa. Seena sillee waliin. Alaabaa fide asirratti gochuu akka reefu jennu. Imalli keenya daawwannaa aanolee bakka ka'umsaatti deebi'ee jira. Ka'umsa iddoo siidaa harkaa harmaa kanarraa kaanee akkasuma immoo suuraa goototaa fi akkasuma suuraalee tokkoon tokkoon waan isaan bakka bu'anii ijaaramanii iyyuu hunda tuttuunqee bakka kana dhufne. Ka'umsa waan iddoo kana jedhee asii ka'eetu ture. Ka'umsi waan ana asii jedhee dhufaatii iddoo kana dhufuu keessatti gammachuuf gaddatu na dhaga'ama jedhee ture. Gammachuu ibsadhee jira. Gadda ammoo hin ibsatin waan as keessa jiru daawwachuutti dabarree. Gaddi guddaan nutti dhaga'ame egaa uummanni keenya waan amma asii gaditti daawwachaa turre kana nu faana argitanii jirtan abdii jedhuu qaba. Ani gaddi guddaan natti dhaga'ame. Uummanni Oromoo gartee roorroo bifa kamiiyyuu fudhachuu diddaadhaan bara 1882 hanga 1800 duwwaa duwwaatti lola inni geggeesse keessatti lola inni geggeesse keessatti Oromoon gowwoomfame ibsa ibsaa turre keessatti egaa Oromoon gowwoomfamanii harkaaf harma cituu fi sirna impaayera Itoophiyaa sana fudhachuu Itoophiyaa eessaa fudhatee asirraa fudhatee deeme jechuudha. Oromoon jaalatee otoo hin taane dirqame harki citee harmi citee fudhate jechuudha. Isa ammoo eenyuun fudhate Oromoodhaan fudhate. Jaalalaan otoo hin taane itti amanee otoo hin taane Oromoon gowwoomfamee sirna sana fudhate. Oromoon gowwoomfamee sirna sana fudhachuu keessatti ammoo baroota saniin as gama kanatti baroota as dhiyoo yeroo nu geenyu kana keessatti aarsaan Oromoon kaffale guddaadha. Aarsaa jajjabduu kaffale. Siidaan amma ijaarame argitan kun baroota nu dhalanne dhaloota keenya keessa siidaan kunis ijaarame. Barri ammoo taateen kun asitti ta'e waggoota amma jechaa jirru kana waggaa 41 fi achiin duraa jechuudha. Waggoota 100 jaarraa tokkoof walakkaa waggoota 141 jechuudha. Waggaa 141 jechuudha. Waggaa 141 waan ta'e jaarraa keenya keessa waan kun hojjetame. Jaarraa keenya keessa yeroo keenyatti bara as dhiyootti wanni kun hojjetame. Eega hojjetame immoo akkam jiraan isaa kun ammoo gadda guddaa nutti ta'e. Hojjetamuun isaa waan gaariidha bakka hojjetame. Waan hojjetameef iyyuu haa qabaatu Oromoof yaadamee haa hojjetamu waan biraatiif haa hojjetamu hojjetamee jira hojjetamuun isaa injifannoodha jechuudha waan gaariidha. Dhaloonni isa kana argaatii guddata dhaloonni isa kana argaa maal keessa akka kaleessa Oromoon dabree as gahe barataa deema waan ta'eef hojjetamuun isaa nu injifannoodha jechuudha. Abbaan hojjete immoo waan hojjeteef iyyuu haa hojjetu galata qabaa jechuudha. Qayyee kana yoo ta'e hojjetamee dabree jira. Har'a immoo maal keessa jira yeroo kanatti yoo jennu siidaa gootota Jeneraal Waaqoo irraa kaasnee haga Haaji Adam Saaddootti haga Leenjisoo Diigaatti gootota hedduu daawwannee siidaa isaanii jechuudha. Siidaan isaanii aanole keessatti waan inni fakkaatu waliin arginee jira. Siidaan isaanii Aanolee keessatti bifa akkasii qabaachuun, siidaan isaanii akkana jiraachuu fi siidaan harkaaf harmaa akka argitan kana halluu isaa fixatee bifa kanaan qonshooree dhaabbachuun isaa gadda guddaadha jechuudha. Baay'ee baay'ee waan gadda ta'u waan na dhagahamu keessaa kanaa jechuudha. Gadda guddaatu na dhagahama. Maaliif biyya Oromootu bulchaara jedhan keessatti, biyya Oromoon immoo Oromootu na bulchu jira, biyya Oromoon bulchitu keessatti qabsoonus hin barbaachisu jedhee waraana bilisummaa Oromootti duulu keessatti, qabsoon nan barbaachisu, biyya Oromootu bulchaara, biyya Oromootu bulchaara jedhee bakka itti Oromoon tokko tokko waraanuun bilisummaa Oromoo kanaaniyyuu qabsoon hin barbaachisu, bilisoomneerra jedhu keessatti, siidaa gootota Oromoo Aanolee keessatti waan fakkaatu argitanii jirtu. Siidaan Aanolee immoo harkaaf harma qabu maal akka inni fakkaatu argitanii jirtu jechuudha. Siidaan egaa tokkoon tokko waan garaagaraa bakka bu'u hundi maal akka inni fakkaatu ko argitan sanaa jechuudha. Ammallee ammoo wareegamtoonni gaafasii boolla tokkotti namni gaa lakkoofsaan hin tilmaamamne hedduun awwaalaman, awwaala isaan bakka isaan awwaala isaan keessa jiran argitanii jirtu. Margi irra margee baduuf deema bakki isaayyuu jechuudha. Biyya kana immoo Oromootu bulchaara, qabsooyyuu dhiisi jettanii yeroo itti dhiibbaa waraana bilisummaa Oromoo irra gootantu mul'ata jechuudha. Kun anaaf gadda guddaa waan hangas jedhee ibsuu hin dandeenye, gadda inni natti ta'e isa kana. Gaddi nu dhagamu kana yoo taate, dhaamsa uummata Oromoof qabu xiqqaa. Dhaamsi xiqqaan uummata Oromoof qabu, biyya Oromoon bulchaa jira jettu keessatti siidaa gootota keetii Aanolee keessatti waan inni fakkaatu argaatii jira. Ilmaan Oromootu biyya bulchaara ati jettu gaafa dhufanii barcuma siyaasaa sana qabatan, siidaa Aanolee akka ka'uuf shira isaan hojjetaa turan ati beekta, waan si himuu hin qabu jechuudha. Siidaan Aanolee soba, harkaa harmi cite hin jiru. Siidaan kun siidaa uummata Oromoof uummata Amaaraa addaan fageessu. Suura akkasiiti malee seenaa dhugaatii miti. Kanaaf ka'uudhaa qaba. Ijjannaa jedhuun OPDOn kaleessa, Biltsiginnaan yookaan TP'n har'aa waan isaan hojjetaa turan kaati beektu, waan dhossaa hin qabne, waan daba namarra kaa'uu hin taane, ka atiyyuu beektu, ilmaan Oromootu na bulchaaraati jettu siidaa kana kaasu waan akkasii hojjetaa turan. Taateen suniyyuu sobaa waan jedhu kaasaa turan. Hayyee, gaafa kana godhan sin sodaatanii sodaatanii hamilee ati qabdu, miira ati qabdu, siidaa kana otoo hin balleessine jennee miira akkamii qaba, hamilee akkamii qaba Oromoon ka jiruun sodaatanii dhiisanii, amma immoo karaa cina galaatiin balleessan. Karaa cina galaatiin badaa jirti. Aanoleen badaa jirti, argaa jirti. Siidaan kaleessa as keessa fakkeessan hundi halluu isaa fixate dhufaa jira. Hajiguuf deemutu jira. Kunillee siidaan harkaa farma maal akka inni fakkaatu argitanii jechuun jiguuf deema. Jiguuf deema. Ofii isaatiiyyuu halluun irraa luqqa'e, dhakaan caccabaa jira. Laala waan inni fakkaatu. Dhakaan kun dhodhoo'ee jira. Dhakaan kun gaafa caccabee bade, yoo namni haaromsu hin jirre, diigumaaf deemuu jechuudha. Ilmaan Oromoo biyya bulchaaran kan isaantu na bulchaaraati jettu sun kaleessa iyyuu hin diignaa jedhanii karoorsanii si sodaatan, amma immoo miidhaaksuu waan garaagaraa gochuuf yoo hanqanne ofiinuu diigama. Ofiinuu diigama waan jedhuuf akkasitti dhiisanii siidichi diigamaatii jira, quba qaba. Biyya Oromoon na bulcheettu keessatti siidaa Aanolee waan fakkaatu argite, siidaa goototaa waan fakkaatu argite, cina galaan maal gochaa jiru akka jigsaaran argi. Kaleessa gaafa jalqaba biyya bulchuuf dhufan dabalamuu isa jedhu. Falaasama dabalamuu gaafa fidan, falaasamni dabalamuu hojiirra ooluuf Aanoleen siidaan jiguu qaba. Seenaan kun soba. Gaafa siidaan kun jige, seenaan kun soba ta'e, Oromoof Amaarri hin dabalamu waan jedhu. Abjuu Itoophiyaan hin jiraatti jedhu waan qabaniif, abjuu Itoophiyaa jiraachisuutiif ammoo Aanolee soba goonaa. Harkaaf harma cite sana soba gaafa goone Itoophiyaatti fuufsisna, Oromoof Amaara walitti edaana abjuu jedhu waan qabaniif herreeganii turan, si sodaatan akka reefu jenneen dhiisan, karaa cina galaatiin diigaa jiru, balleessaatii jiru. Isa kana hubadhu, quba qabaadhu, diigamee jira siidaan, badaa deema. Hayyee, achi dabran, lammaffaa immoo maal hojjetan ilmaan Oromoo biyya bulchaa jiran, mootummaan Oromoo, mootummaan kee maal si godhe? Gaafa kan Aanolee jissuuf karoorsanii siin jedhee jira. Aanolee jissuuf karoorsuun ta'uu didee malaan jissuun itti fuufe jigaatii jira. Egaa otoo kun jiru, mootummaan Oromoo silaa bakka harkaaf harmi Oromoo itti cite haaromsuudhaa malee, siidaa gootota Oromoo haaromsuudhaa malee, Siidaa warra kaleessa Aanoletti harkaaf harma Oromoo cire. Siidaa Minilik masaraa ofii keessatti haaromsanii jechuudha. Kun dhugaa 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 eenyu jalaayyuu hin dhokanne. Waan atis quba qabdu waan namiyyuu argaatii jiru siidaa haaromsanii masaraa ofii sana keessatti waaqessuutti jiru. Namni siidaa harkaaf harma si ciree haaromse nama harkaaf harma si ciree sana waan gaarii goote ati goota jedhee isa kabajaa jiru siidaa isa haaromsaa jiru siidaa ammoo harkaaf harma na citee naa sirreessa jennee ammoo herreebuun iyyuu hin jiru jechuudha. Abdii akkasiillee hin qabnu yoo abdii akkasiillee qabaatte of gowwoomsaati jechuudha. Warra harkaaf harma nu muretu kabaja argate. Warra harkaaf harma nu muretu yaadannoon godhameefi. Siidaa warra harkaaf harma nu muretu masaraa keessatti haaromfamaa jira jechuudha. Halluun filatamee dibamaa jira jechuudha. Faallaa isaa ta'e jechuudha. Maal jechuuf barbaadeeti ciqinnaan yookaan OPDOn hardhaa warra ofii fi diinaaf ta'u warra ofiif diinaa ta'u malee warra sabaaf ta'u miti. Warra sabaaf ta'u miti. Kun arrabsoodhaaf jibbansaaf jechuu otoo hin taane hojii isaaniitti akkas jechisiisa hojiin isaaniillee akkasumadha. Warra ofiif ta'u jechuun garaa ofiitiif yoo jiraadhe obboleessa koo maaltu na dhibe haadha kiyyaaf maaltu na dhibe abbaa kiyyaaf maaltu na dhibe warra jedhanidha. Ofiif ta'anii jiru garaa isaanii guuttataa jiru ilmaan isaanii biyya faranjiitti barsiifataa jiru kan nama maaltu na dhibe alagaa immoo harka dhiqanii fi miila dhiqanii fi waliin jiraataa jiru jechuudha. Warra alagaaf ta'u warra garaa ofiitiif ta'u kasabaaf hin taanerraa Ka sabaaf hin taane irraa waa eeguun egaa wallaalummaadha jechuudha. Wallaalummaa gowwummaa daangaa malee. Kanaaf uummanni Oromoo warra ofiif ta'e kasiif hin taane irraa abjuu hin jirre abjachuu irra waraana kan ka'e waraana bilisummaa Oromoo irra gaachana kan ka'e cina dhaabbattee gabrummaa kana ofirra kaastee bilisummaa isa dhugaa sana gonfattee qabeenya kan kee irratti abbaa ta'uuf egaa furmaanni guddaan jiru waraanicha tumsuu fi qawween jabaachuu tokkummaan cimu yoo ta'e malee furmaanni biraa impeera Itoophiyaa keessatti eeggannu tokkoyyuu hin jiru. Biyyattiin amma achitti jala teettee ati mootummaa na bulchaa jiru mootummaa Oromooti jechaa jirtu gaafa harkaaf harmi kun cituyyuu otoo Oromoon mormu ijaaramte jechuudha. Otoo morman ijaaramte biyyi otoo mormi otoo ati diddu sirratti ijaarame sin fayyadu jechuudha. Eenyu fayyada abbaa aangoo sana fayyada. Warra garaaf jiraatan sin jedhu kana fayyada jechuudha malee sin fayyadu. Aangoon Itoophiyaa keessatti Oromoon qabu hin jiru jechuudha. Yoo jiraate ammoo Oromoo warra garaa isaaniitiif jiraatan sana fayyada malee saba hin fayyadu. Biyyatu akkasitti ijaarame. Biyyattiin gaafa ijaaramtuyyuu aangoo natachi keessatti argattu aangoo of fayyaduuti malee aangoo biyya fayyaduuti miti jechuudha. Akkasitti ijaarame. Biyya akkasitti ijaarame keessatti faayidaa eeggachuun gabrummaa umurii ofi dheeressuu taate waan ta'eef faayidaan achirraa eeggannu waan hin jirreef Waraana Bilisummaa Oromoo sadarka kamittuu jabaate biyya kamuu keessatti jabaate naannoo kamuu kutaa kamuu keessatti jabaate sadarkaa biyya isaa dhuunfachuu bira kana bira dhaabbattee jajjabeessitee gara bilisummaaf walabummaa sanatti akka dhiyaattu isiniin jedha waan na dhageeffattaniif ulfaadha galatooma horaa bulaa deebanaan isiniin jedha Injifannoon uummata Oromoo. Woboo jirtuu? Jirra. Woboo jirtuu? Jirra. Qabsoon xumura gabrummaa itti fufa. Itti fufa. Injifannoon dhiigaan ni dhufa. Ni dhufa. Daandii jaallan dhiigaan tattararan galmaan ni geenna. Ni geenna. Impaayera diina tortoraa diignee Oromiyaa walabaa ni ijaarra. Ni ijaarra. Siidaa aanolee ni haaromsina. Ni haaromsina. Ni haaromsina. Ni haaromsina. Hanga Oromoof Oromiyaan bilisoomtu falma hin lakkifnu. Hin lakkifnu. Hin lakkifnu. Hin lakkifnu. Irreef gaachanni uummata Oromoo woboon haa jiraatu. Haa jiraatu. Haa dagaagu. Haa dagaagu. Haa waaru. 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 Gumaa aanolee ni baafna. Ni baafna. Gumaa calanqoo ni baafna. Ni baafna. Gumaa gootota Oromoo ni baafna. Ni baafna. Ni baafna. Ni baafna. Ni baafna. Ni baafna. Injifannoon uummata Oromoo. Injifannoo. Itti fufa. Injifannoon dhiigaan ni dhufa. Ni dhufa. Urree jaallan dhiigaan tattaararan galmaan ni geenya. Ni geenya. Loltuu gantuu bakka hin laanne. Hin laanne. Beelaaf dheebuuf hin jilbiinfanne. Hin jilbiinfanne. Barachaa lolla. Barachaa lolla. Lolaa baranna. Lolaa baranna. Gumaa haadholii keenyaa ni baasna. Ni baafna. Gumaa abbootii keenyaa ni baasna. Ni baafna. Irreef gaachanni uummata Oromoo woboon haa jiraatu. Haa jiraatu. Haa dagaagu. Haa dagaagu. Haa waaru. Haa waaru. Jawaar. Haa mo'u. Haa lalisu. Injifannoo uummata Oromoo. Waboo jirtu. Jirra. Irreef gaachana uummata Oromoo waboo jirtu. Jirra. Qabsoon xumura gabrummaa itti fufa. Itti fufa. Injifannoon dhiigaan ni dhufa. Ni dhufa. Gumaa haawwota keenyaa ni baafna. Ni baafna. Gumaa abboota keenyaa ni baafna. Ni baafna. Gumaa Haji Adam Saaddoo ni baafna. Ni baafna. Gumaa Leenjisoo Diigaa ni baafna. Ni baafna. Gumaa Bakara Waaree ni baafna. Ni baafna. Gumaa Aanolee ni baafna. Ni baafna. Gumaa Calanqoo ni baafna. Ni baafna. Gumaa gootota Oromoo hundaa ni baafna. Ni baafna. Itoophiyaa tortortoo afaan qawweetiin ijaaramte tan cabsinee Oromiyaa walaba ni ijaarra. Ni ijaarra. Alaabaa keenya handhuura Oromiyaa Finfinnee irraa gadi ni dhaabanna. Ni dhaabanna. Barachaa lolla. Barachaa lolla. Lolaa baranna. Lolaa baranna. Injifannoon uummata Oromoo. Arras waan hin dhiifne. Oromoo.